بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mee ni jirtanii? Fayyaa qabdu? Akkam jirtan? Yaa Rabbi, nuu laaffisi, yaa Allah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aboo, ati kadura dhufte kun eenyu? Amiin jettaasa. Mee sagaleen si bira ni geessi mee? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sagalee yoo isin bira geesse, mee isin warri kun dubbadhaa. Mee sagaleen isin ni dhaqqabaa jirti? Milikkata wayii godhi mee. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan? Nagayaa, fayyaa? Baga nagayaan jiraattan. Ayyee, ni jirtii mi sagaleen? Akkasi, nagaa abbaa baay'ee, fayyaa, alhamdulillah. Baga nagayaan jiraattan isiniin ja'a. Numa dhageeysan jee isinitti haasawa. Fayyaa de, abbaa kiyya. Akkam jirtan? Nagaa, fayyaa? Nagaya waan dhiisan gaa, Oromoon nagaya wal gaafatti. Kanuma rakkoon numa jirtu boo, biyyi nagaya nagaya jedhanii. Kanuma amma namni du'ee awwaaluuf faa jiran, biyyi nagaya, fayyaa qabdu, nagayaan jirtani? Ee, nagaya, alhamdulillah, fayyaa jirra jedhan. Tafaa'ulalleedha, aadaa hawaasa keenyallee namni afaan hin hammaatu. Afaan hin hammaatu, hawaasni keenya afaan hin hammaatu. Afaan gaarii haasawa. Nageenyillee yoo hin jiraanne nagaya ja'a, nagaya jaalataa, nagaya faarsaa. Waan irratillee ir'un jiru guutuu ja'a. Waan isin ajaa'ibsiisu, lafa garii akka gammoojjii dhume, waan dhume tokko dhumeen.